tokko ilmiin sun gaafa naamusa dhabde wamaa bu'aa hin qabdu jechuu asirraa fudhattan. Ilmiin akkasuma adamni barbaachisaadha. Wakadhaalika alfiqhu beekumsa ahkaama shari'aa, ahkaama mucaamalaataa, ahkaama bittaa gurgurtaa, ahkaama xalaaqaa, ahkaama niqaahaa, ahkaama salaataa, ahkaama akkasuma hajji, ahkaamawwan rabbiin kan keenya nuu dubbatee rasuulli rabbii nuu dubbatan kana keessa seentee ajaa'ibatti akka qaceellootti baratuun sadarkaa kan kee akka ol sii fuudhu sii taasisa. Karaan arfaffaa al-amaana. Amaanaan qur'aanni rabbii amaanaadha. Salaanni rabbii amaanaadha. Soomanni rabbii amaanaadha. Haqa obboleessa keetii tiisuun amaanaadha. Maqaa obboleessa keetii eeggatuun amaanaadha. Waduun amaanaadha. Khayriitti wal ajajuun amaanaadha. Hamtuurraa wal dhorkuutu amaanaadha. Amaanaa yoo jedhan waan takkitti wooma namni sibira kaayyate qofatti hin laaleen obboleewwan kiyya. Kanaafi warra amaanaa rabbii tiisee amaanaan isaa isa biratti tiifamu rabbi nu haa taasisu. Yaa jamaa'a keenya, yaa ummata keenya, nu warra dubbaturraa kaase ikhlaasan liwajhillah. Ikhlaasan liwajhillah. Namni ikhlaasan qabne jedhan ulamaa'iin salafa waan jedhan akka namicha daaraa wali qabee kuntaalatti naqatee gabaa fidee bira taa'aa ooleeti jedhan. Yoo wallahi waan dubbannu kana keessatti ikhlaasni hin jiraatin, yoo teessoo keenya keessatti ikhlaasni hin jiraatin, deemsa keenya keessatti ikhlaasni hin jiraatin, rabbi wal dhabneerru, rabbi wal dhabnee jirra wallah. Rabbi nu haa baasu. Rabbiin keenya warra Yahudaan Nasaaraa wayita jedhu وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. قرآن ما سنبيتا يهودان نصارى أكسما قرآن نجر قفر رتيمتي واني رب كان كينيا اتنو أججي إخلاص اتنو أججي إخلاص ني برباچسا والله يتين قرأت الله إخلاص قدر يودو قمان هندلتكيا gurbaan kiyya biyya namaa dhaqee achirraa ilmii baratee jira jedhanii warri siyaahaa sa'anii qofa taate salphanne wallah. Rabbi nu haa baasu. Salphinarraa rabbi nu haa baasu. Obboleewwan islaamaa fahayyaakumullah. Amma immoo waan isinii dhaamu keessa laa tarkan ila dunyaa fayanqaxic min allaahi habluk. Yaa obboleettii kiyya, yaa obboleessa kiyya, duniyaatti mee maxxaniin. Maaliif jennaan haadha keetu jedduu keetiif jedduu rahmaanii hin fuudhama namni duniyaatti maxxanee akkuma rabbiin keenya alhaakumu takaafuru jedhe san namni duniyaatti maxxanee diiniin dhaba. Namni duniyaatti maxxanee ulamaa'ii wajjin hin taa'u. Namni duniyaatti maxxanee salaatan eeggatu. Namni duniyaatti maxxanee khayrii hin eeggatu. Khayrii kee jabaafadhu. Laa tarkan ila duniyaa gara duniyaatti hin maxxaniin fayanqaxic min allaahi habluk walaa tamshi fil ardi marhaa فإنها عن قليل قبر. مالي جنان الدنيا كانت اللي أفتون همبونين قبين قبدون همبونين من جارت تجرتون همبونين. مالي جنان الدنيا كان رتي نمني أنا أوليه أنا قدي هجرو أكسو ممو نما قدي تقفل اللدو. مالي جناني قبريتي قوتو أردين تبال إفتي إر ديما أولتو يوكان اتبونا أولتو كن guyyaa tokkitti dhudhuma sadi qofa taatee si nyaatuuf deemaatti waan taateef. Kanaafi obboleewwan islaamaa beekaa babbareedaa rabbi nuu kenna. Kanaafi obboleewwan kiyyaa waa sadi akhlaaqa muumintootaa waa sadi qabadhu. Akhlaaqa muumintootaa keessaa waa sadi alqiyaamu bilfaraa'idi waajiba rabbii irra gad dhaabbatuun wajtinaabul mahaarim haraamarraa fagaatuun akkasuma immoo watarkul ghaflaa. Akkasuma maal jennaan ghaflaa ofirraa kaasu. Yoo qur'aanni sitti himame ittiin mirqaanu salaata yoo salaattu salaata nama munaafiqaa salaatuu dhiiftee salaata gammachuu salaata qabrii keessatti si ibtu salaat soomana yoo soomtu itti gammad qur'aana yoo qaraatu itti gammadaa qara'uun salaat waa sadan kuni akhlaaqa muumintootaati. Obboleewwan islaamaa ulamaa'i wafiina ulamaa wafiina du'aat وفينا
akkasuma ulamaa'ii beektolii hayyuutu nu keessa jiran akkasuma warri qaamaan qeerroo ta'anii ilmiidhaan keessa raasika ta'an hedduutu jiran nama akka kiyyaa kana wallaalaa kiyyaa ol baasanii dubbadhu jechuudhaaf hanga heelleetti hin qabu amma du'aa'ii afaan lama afaan sadii ersinii buusa bitaa mirga kee rabbi si haa tolchu diinaa wa duniyaa rabbi si na milkeessu ilma ajaa'ibaa rabbi sinirraa haa baasu bakka hundatti warra milkaahu warra bareedu warra mul'atu rabbi si na taasisu yaa warra oonlaayinii yaa warra oonlaayinii yaa warra oonlaayinii sadarkaa keessan rabbiin biratti illee isinii hafuudhu rahmaan akhiraatti illee sadarkaan keessan ola fuudhamu addunyaatti illee sadarkaa kee rabbi ola fuudhu saree gamanaa sitti buubbisu rabbi sirraa haa qabu jiruu kan kee rabbi ol si haa qabu wallaahi jabaadhu fuulduratti jabaadhu haasofni namaa zamana nabi muhammad salawaatu rabbii wasalaamu alayhi sahaabaa rasuulaatiin eega rasuulli rabbii deemanii ka'aniin waa hedduu sahaabaarra dubbataa turan takkaa aduwwiin rabbii diinaa rabbiitii hin cimne diinaa rabbii mul'isuudhaaf deemamu diinaa rabbii akkuma san dhoysuudhaan nama deemutu hedduutu jira jecha namaan fudhatin jabaadhu masjida keellee jaari madarasaa keellee jaarradhu akkasuma qur'aana keellee qaraadhu wallaahi warra zuumiitii fi warra akkuma sana oonlaayinaa immoo keessatti qaraaran waan gurguddaatu irraa argamaa jira ijoolleen tafsiira barattee tafsiira irraa deemime achirraa bahiitii sarfii aruuda manxiqa wallaahi naahwii qara'aa jirti ijoolleen keenya alhamdulillah kana nagarre warri qalbiin doofaa qalbii hin agarre wamaa duuba teessee ilaalin maaliif fuulduratti je maaliifi akka sadarkaa qabdu akka sadarkaan kan kee wal fuudhamaa ta'e agarsiisatta waan taateef jabaadhaa wal jabeessaa diinaa wa duniyaa rabbi sina milkeessu haajaa keessa rabbi habaasu waan isin barbaadan rabbi isinii haa ta'u wallaahi ulamaa'ii hedduutu as keessa jiranii du'aata hedduutu as keessa jiranii nama wallaahi biratti dubbatuun nama qaanfachiisutu as keessa jiranii kanaaf baarakallaahu fiikum kabajaa keessan cabsuu fi miti akkasuma immoo dhiifama naa gootan waan hin dongora kiyyaa irra naa tartanii kanaaf ijoollee shamarranii akka shamarraniitti ulfaadhu qeerroon akka qeerrootti ulfaadhu sheekonni akka sheekotaatti ulfaadha bakka rabbi isin ga'u hamtuu rabbi isinirraa haa qabu wallaahi nama mul'atu nama seefii bida'aatiif shirkii rabbi isin taasisu warra bida'aan sababaa isaatii badde warra shirkiin sababaa isaatiin badde rabbi isin taasisu ijoolleen keenya fuulduratti jabaadha hajachi namaa gochi namaa akka duubatti isin hin deebifne akkanuma heddummaadha aduwwii ija cabsaa akkasuma qalbii isaa cabsaa jechuun dhaamsa kiyya jabaadha kunuu fi ri'aayatillah tika rabbii keessa jiraadha wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu cafwan ثم عفوا dhiifama naa godha ustaad Abdulqaadir barakallahu fiikum sagantaa nama biraatti dabarsa bakka kiyya kanatti illee ol baha jala teenyee isin dhaggeeffatuudhaaf isin bira jirraa isiniin jenna ustaadotiin jala jirtanillee dhiifamaa wajjin wiitingilistii seentanii ol baatan asumaanuu ustaada kiyya ustaad Abdulqaadir itti deebisee jira jabaadha wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بارك الله فيكم وجزاكم الله خير أستاذ كريم أبو ماهر قالتهما ألفات أو يوم سنين جنة بكسين أكتنو تخيرين سنفانا هادمتو شهيد سنغا فاقاتو سنين جنة أكسو أستاذ ولين قرى جلاجر تنقر قباتي ألفباتني إرقاك أبدا نفدوايك أبدا شاشا باها واسكي سنرانقوتني وتنجي سينا أستاذ ولين وتنجي سينا لكو سيني تقدر أولو بارك الله فيكم كان كنو أبو حذيفة الأرمي أنا أفباك أنا قايات أفتل لكو سشانيرتي أرقم تنسين جيتش الله أكبر أسماري قاماي كيرا نجتنا قد ليفة تايسنين جنجر أبو حذيفة لكو سشانيرا توقع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سنة ولنت التجاري أستاذ عبد القادر كيفنا قاعد؟ ما شاء الله سجنتان تيا أمور بيلي. ايين أيه بداكم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي من علينا بالقرآن العظيم وأكرمنا برسالة سيد المرسلين الذي بعثه رحمة للعالمين المنزل عليه إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظين. أما بعد، أبليا إسلاما والرجال خن قباهم دينو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنين جتشادا. الحمد لله رب العالمين. بقى ربنا جاء فيادان بك خيري بك تلتو تنتي ربي ولي سنجري نني كبير جرتهم داو. الحمد لله رب العالمين. akka jechuun irraan fanne maaliif rabbiin gaafaan ati toltuu inni si ol irratti rabbiif galata galchite rabbi gubbaan si dabala. namni waashan kanname nabiyyallaa Muhammad alayhi salaam waashan namni dalage rabbi waashan baallama isaa seenee jira. san keessa namni kadhatee rabbi akka isaa qeebalu rabbi firra kaayee jira. gaafa ammaas ati alhamdulillah jettee ta rabbi siitee irratti shukurii galchitee akka rabbi sii dabalu baallama firra kaayee jira jechuudha. maaliif nama hedduu jira qaama dhukkubsataa jiru, qaama rakkoo keessa jiru, qaama fayyaa hin qabne, ati rabbi waa hedduu siif kenna. rabbi jaallaltee waa agarta, yoo namni haasayu gurraan dhageessa, akkasuma ammallee laattee harkaan dalaydi, ammaas akkasuma ajjattee miilaan deemta. meeqa namaa ka miila dhabe, meeqa namaa ka harka hin qabne, meeqa namaa ka ija hin qabne, meeqa namaa ka akkasuma ammallee dhagayaan hin dhageenye jechuudha. kanaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin jedhe. wallahi irraa gaafatamna. summa latusaalunna yawmaizin anin na'iim. guyyaa kananii rabbiin si ole kanarraa gaafatamu teessuun dhufuu taha. guyyaa kananii wallahi harkarraa is gaafatamtu. harkasii kannine maaliin hojjetamte jettee gaafatamtu laal. guyyaa dhagayaanis dhagayaa sii kannine maaliin dhaggeeffatte, agartuu sii kannine hoo maaliin laalte guyyaa siin jaamu sanii dhufu ta'a.